kenniinsa tajaajila ammayyaawaa fi ariifataa ta'e lammiileef kennuuf teknoolojiin dijitaal Itoophiyaa bocamuun hojiirra ooluu erga eegalee bubbuleera. Poolisiin federaalaa Instituutii Artifishaal Intelijensii waliin ta'uun yakka hirisuu irratti appilikeeshinii hirmaannaa uummataa dabaluu danda'u gabbisuun bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed argamanitti eebbisuun hojii eegalchiiseera. Dijitaal Itoophiyaan dhaabbilee mootummaa hundatti tajaajiloota 500 ol keessatti tajaajila kennaa jiraachuu kan himan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hojii gama kanaan eegalamee damee hunda keessatti babal'isuuf xiyyeeffannoo guddaan hojjetamaa jira jedhaniiru. Teknoolojiin dijitaal Itoophiyaa hojiirra oolaa jira. Har'a Itoophiyaa keessatti dhaabbilee hundatti tajaajiloota 500 ol irratti hojiirra oolee jira. Hojiin damee albuudaa qonna, industirii fi tuurizimii irratti eegalle dijitaal Itoophiyaadhaan yoo hin deeggaramin galma barbaadamu bira ga'uu hin danda'amu. Qonna keessatti ilbiisota balleessuu hanga oomishtummaa tilmaamuu fi dhimmoonni baay'een itti fayyadama teknoolojii barbaadu. Tuurizimii irrattis akkasuma. Hojiin gama kanaan eegalle damee hunda keessatti babal'isuu fi itti fayyadamuu nu gaafata. Yihinnin nagar bahullum mask maasfaat maasaddeq mittaqam. Ijaarsi teknoolojii dijitaalaa poolisiin federaalaa ijaaraa jiru yakka hir'isuu keessatti hawaasni ga'ee isaa akka bahuuf kan tumsu ta'us Dr. Abiy Ahmed himaniiru. Magaalaa ammayyooftee fi guddatte kan lakkoofsa uummataa guddaa qabdu keessatti poolisiin nageenya mirkaneessuu fi yakka hir'isuu hin danda'u. Har'a appilikeeshiniin hojii eegalchiifne kun uummata hirmaachisuun yakka hir'isuu fi yakkamaa seeratti dhiyeessuuf kan gargaarudha. Ammaa booda namni kamuu bifa salphaa ta'een suuraa kaasuu, ergaa gabaabaa barreessuu, sagalee waraabanii erguun sosochii yakka kamuu poolisii federaalaaf eeruu kennuudhaan yakki akka hin raawwatamne gochuu ni danda'ama. Poolisiin federaalaas humna namaa bobbaasuu ergama itti kennuun odeeffannoo argate battalatti dhaamsuun yakki akka hir'atu ni taasisa. Yezzaan xiqqoomaa adagaa lama qannas xiqqamdata. Koomishinarri Jeneraalaa Koomishinii Poolisii Federaalaa Dambalaash Gabra Mikaa'il poolisiin federaalaa yakka ittisuuf appilikeeshinii kana akka moodelaatti kan itti fayyadamu ta'uu eeruun appilikeeshinichi hirmaannaa hawaasaa yakka hir'isuu keessatti ture kan dabaluudhaas jedhaniiru. Appilikeeshiniin har'a hojii eegalchiisnu kun dhaabbilee poolisii akka Afrikaatti jiran keessaa kan jalqabaati jechuun ni danda'ama. Appilikeeshiniin kun dargaggoo biyya keenyaa fi ogeessota kompiitaraan gaafa kalaqamee hojiirra oolu akka poolisiitti hojii hojjennu keessatti hedduu nu gargaara. Akka poolisii federaalaattis yakka ittisuuf appilikeeshinii kana akka moodelaatti itti fayyadamna. Koomunitii poolisii keessas gara dijitaalaatti jijjiiruudhaan hirmaannaa hawaasaa yakka hir'isuu keessatti ture kan dabalu waan ta'eef namni kamuu kutaa biyya kanaa bakka barbaade taa'ee karaa salphaateen odeeffannoo jiru poolisiif kennuu ni danda'a. Marajaawwan baqallaaluu lapoolisii laaqarree michilbatin iddilee fakkarnabat taallaaq. Poolisiin federaalaa yakka hir'isuuf qorannoo yakka ammayyaawaa ta'e gaggeessaa kan jiru ta'us koomishinarri jeneraalaa koomishinii poolisii federaalaa Dambalaash Gabra Mikaa'il dubbataniiru. Akka biyyaatti riifoormii qaamolee nageenyaa hojjetamaa tureen poolisiin federaalaas dhaabbata kana gara sadarkaa olaanaatti ceessuu fi riifoormii garaagaraa taasiseera. Hojiin qorannoo yakkaas karaa ammayyaa'aa ta'een mirga namoomaa osoo hin sarbiin akka gaggeeffamu ta'eera. Kanaanis Instituutii Saayinsii Foorensikii yeroo dhiyootti eebbisuun hojii eegalchiisna. Walumaa gala hojii qorannoo yakka ammayyaa'ee gaggeessuuf sosochii guddaatu taasifamaa jira. እንዲደርስ ለማድረግ ትልቅ ጥረት እየተደረገ ይገኛል።